ها تمام سيجارتي قطعي نبي كاميرا ميا ما مال قوته ميا كم تاس سيويا لو كقبوس كم تاتم قبوس لو سيتوي أكو متى تنتي ميا أو قطعي فمجانا سيتوي تمام لال أتغير السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وكم جرتوا رفقة كنيا نجاجرتوا بقى جراتني هرّا وانا جاباتني سنين رفع وني سنين راتوري فحق عمتي يا رفقة كنيا كنا بكمان سنين جده وادا سنين قال وادا سن بكان جو فين سنين راتوري جدّا هرّد في أجايبا قتشوران ما ميجا هركا كوتين جاجرة يورب جدّا إن شاء الله جولي قالوا ميلي ميجراتا كجايتير جيتن كناف أكا همبيك كمنتي جولين سونغا دوبت هيته كم فيدوتا كناف قررت تكيني جا ما تشونكي جنو رجع ما تشونكي يلّي جا ما تشوتا سنجري تين أبدا ما من تشونكي جا نوركيسة تنجري كرا سالباتين كاين هركا كي يانغو تا سنين جدا نولين ترى قررت تكيني أيوة كنا قررت تكيني كمان سنين جدا جا كريف سنين جدا تيجا أرى دوغاتي جمعتشو قدام كبا ما أمي أكمل نسيني جدّا كونو جولن نابل بيلتي كو بدور سنتي كرر رجيتي وان تيف ما أمي أركضوبتي دني نافدا يرني إسنين جدّا كنابا جمعتشو تي جمعتشو كيسني ما أكا أمم ما أمي لكمي تكروف كيجانا كرتن تاجا وردوسا تكينيك بكين نت أرجمو كسي توكمني لكبي جولة سنتيرجي سنجدا كنا فوقها أردوسو تكيني تيكو بوتا ما ميكر فوتا أيوة جوي ويه في الدني في النير يا ربي ما أعرف قرر دوتي هرك هاي يتا جبوي كونو في تيجا مي اسمي بولا تارو تبغي جبوي سنجر يا جبوي أفتش جبوي محمد بوي جب كوامرو بدني لا كوي يا فتش مامي الله لينجاكي يا لا كاكون أردوسا تاكي فوليسا بس نجارة كله بوا مامي أكمل ركتة يا ونه هركة كيامو موتا كافا كمل إتو مي هركة تسرتي داو رنتي دايو لينتا هيدا كوا بتجيني لا هنا بتجي كوا هيدي سرت لا كه أيوة مين هيدي كذي ميلاد بنتي أما كوا بتجمع بدني أما مالتو كوتشو يره كونو كذي كا أركنا رابودي إسني في ده بودي وأركنا لا يمين يتاي أما برنار كي يتا تمام أوجول يا كي سيمبر لغات وني خلاص لبون تيتسني جولتي كقلو تي يابو أوف لال وكيسني مامي تقص تايز أوه يا رب ميجن لا لم غيتي لينج مي قبل سدين تاني كتاي بيجي تاي سنجن كتاي ما لهم هاي أما يروي ساتميت يروي محمد ما له مي ونما نكنا ولقيت أوفو سين ما أنت فنترى سي ونما نكنا ولقيت أوفو مي هرك كيبون ولتو سنجري برا أكا بكملتو
Laal. Naar kan baatu ibsaa kan baatu. Maal na godhuu feeta? Ibsaan. Maal na godhuu feeta? Ibsaan. Mee maal na godhuu feetaa siin jedhe? Maal na godhuu feeta? Maal na godhuu feeta? Itti waan waan godhuu Kana feeta? si godha. Maal na godhuu Inumaa yoo feeta? kasi. Lakkii maal na godhuu feeta? Karaa sun harka kee galee mere? Jalla maal na godhuu feeta? Wanni si godhuu fedhu. Wanni si godhuu fedhu. Akkaan si godhuu natu beeka. Tamaam. Akkaan si godhuu natu beeka. Inumaa yoo zanaa hidhee haasaayi. Waan balleessan beektu. Tamaam. Hin beeytame. Mee Mahammad dillummaan akkanatti dachaasin akkas goote abdiin akkas goote an ammoo maatii kee keessaa baafte nama raachite dantaa kee baate. Mahammad Si baase? waan goote hin beektu kaatuuf deemtaan malee Anas si baase re? Anas si baase? anas si baase waan goote hin beektu kaatu deemta silaafuu maal yoon dhugaa dubbattee beektaate. Laalaa gaardoftota kee murtii itti kennaam waan inni haga ammatti raawwachaa ture rabbi viidiyoon oolaa ijoollee tana fakkaattu Jawar hodhu yaade sotii akkana laal faloo Leenca isaa. Allah Leenca isaa. ati moo Leenca isaa. ati moo amma akkaan si godhu nabbee galaan tamaam si gartee Gattaa ibsa hin beekaa mere mee amma maal gootamee akkam taate sii wayyaa luka gabbuusi. akkam taatam Gabbuusi luka sitti wayyaa. akkuma taatu natti himi amma Gattaa ifa mijaanaa isa Tamaam. sitti. laal ati gar Gattaa isaas. Irra sii wayyaa. Irra sii wayyaa waan jarjarte na fakkaata. Mahammad ilmoon hin jabdaa an akka keetta guru akka ati mee gattaa eessa ka deemtu miti gattaa Ganadis. gattaa inaas hin jedhe Ganadis. gattaa Maal feeta waan feetu himadhu. olii gadi socho'u Okay, maal feeta waan barbaadde himadhu amma. Rakkoo jiru. harka kiyya buuteme Harka kee. kana booda Ta'e himadhu rakkoo. kana booda to'annaa kee ta'an ta'eef waan an sin jedhe ni goota tamaam waan an sin jedhe ni goota fidi meeshaa kee Meeshaa maal? meeshaa fuute fidi meeshaa maanaa fuute Meeshaan akka inni ta'e. Mahammad tamaam Ragaa qabatama wajjin Amma fide dhugaa meeshaa. feetame? Meeshaa kan akka inni taate. dhugaa feetame Ragaa qabatama wajjin fidi. Ragaa qabatama? Kanarraa fuudhii nama. Si. Soota akka teetiitu maqaan kaa'uun qaaniidha. mee gattaayi sinjal way gattaayi tamaam meeshaa kiyya fideem Araara sii wayyuu ibsa. Araara sii wayyuu. araara dhufte osoo akka Araara nagaa haasoftu sii saniin laal odoo akka haasoftu saniin tamaam karaa nagaatiin dhufte waan balleessite guutuu siif hin dhiisa Mahammad tamaam waan balleessite guutuu amma isaati waan itti jetti hunda waan goonee jirruuf amma karaa nagaatiin rakkoo keessan furattanii abdii fi dachas illee yaamtanii karaa nagaatiin akka rakkoo keessan furattanii jechatti jetti hunda goonee harka duubatti hiinee siif hinnee jirra kinu kanaaf atillee waan nama jalatti dhiyeessallee tuqanii kanaaf karaa nagaatiin dhagaye Jawaar furatu laal dhagaye Jawaar osoo akka jedhu saniin hoodho akka si kennee karaa nagaatiin barbaada ka jedhu ta'e ani sanaa miti waan biraatu ni dhiisaf dhugaa ofeet ani laal akka maatii kee keessaa ba'u na godhee ijoollee sababa kiyyaan akkasitti cinqaa ture dachaan sinfaa kun haga irratti hin dandamanne si maal kolfitaati qoe maal kolfitan mate Dalam marka kee jirta Ganna dhiisisi. Tamam Ahmad Koy macam kadib. amma kana waan ta'eef isin amma waan isin jettan hunda guunnee finnee jirra kanaafu Kai ga waan dabaloo itti waliin fayyadamu. talaati Maal rakkoo keessa godhate? fudhadhaa ijoollee isaa Qabanii illee fidanii. illee yaama Maal feeta kanaa ol karaa nagaatiin rakkoo keessa fudhadhaa Ahmad Kai bishaan fudhate. kala san dubbi sira firla dubbiti afachu amma jawar afachu ila Kai bishaan ijoolleen fudhadhu. abdi ana damit Bishaan fudhadhu. lan Kai
Waamaddu irraa asirra murtii itti hamurtu abdii fi dachaas illee dhufanii murtii itti hamuranii anamma kaadda kiyya sirreessuun taane abditti nan bilbila. Isaan illee yoo fiddanii karaa nagaatiin daallee isin araarsanii. Dhagaa amma waan isin jedhe gootaniimi kunina isin ilaallatamu kuni isin dhaab kuni isin ilaallatu laalamma isin fiduu keessaniif galatooma. Ali wanni keessan nullee fiduu keessanii hin galatoomna isin duruu dhaabadhaa gaala. Dhaabachuun dinne allaal maamil jechuun akkam keetareen amma nurra amma akkam ati jaasan qabamma ati amma toonnaa jala jirtu can hafuura takka sirraan barbaadanam tamam akka gattaay oliyeet socho'uun hin jiru Miyatillee gataa dhiisi. gattaay nasi jedhe tamam ibsa jagana kiyyaa Muhammad kilma takka sirraan fedhamman ittifa maal jetti Jawaar Amma isin kanaafuu waan isin jettan guunnee jirra waan isin jettan guunnee ijoollee abdii fi dachaasitti illee bilbiltanii dhufanii karaa rakkoo keessan karaa nagaatiin fayyaasummaati. ila akkasini amma laale Jawaarii sultaan ni isin ergame kuni amma isin ilaallatu ana dakiyyaa miti ijoolleen tuni abdii fi dachaas illee mucaan kuni akka ilma namaa dachaas irfaa keessaayyuu gochi ilmi namaa irratti hin dalene dalagaa ture. Si galee har'a immoo harka kee bu'ee tamaam ana dakiyyaa miti kan murtii kennuu danda'u amma abdii fi dachaasin dhukkubaa jira waan ta'eef waan godhe inni beeka inni hin dandamanne haga ammatti dhukkubee ciisaa jira. Si galee kanaaf ani amma abdittiin hin bilbilaa yoo dhufe yookaan immoo beellama waliin qabnallee akka isin ergame isuma biratti isin ergame reaalis isuma biratti isin ergame kanaaf akka isin fiddan abdii irraa qaban dhibbatti Muhammad si hojii hasan qabu san tamam hafuuru takka midhaanii mee abdittiin bilbilaa eeki waliin haasa'ina Laala. dhagaa daawwatu tagi eeki amma ijoolleen tuni wanni isaan na gaafatan araara isin araarsinaa jechaa jiran ani immoo araaramuuf mucaan sareen kun waan inni godhe akka maatii keessaa maraadhee ala ba'u na godhee takka ijoollee ana barbaadaa jirtu fakkeessee maatirraa meeshaa fuudhee ana immoo ijoollee akka waan isaan na bachiisanii fakkeessee ijoollee asitti mana kanatti akkasi cinqaa ture isinonni beekan jechuun waan isinitti himu qabu kanaaf murtii ani adda kiyya murteessuu hin danda'u dachaasii fi abdi kan ittiin eegu ta'a jarri immoo inni immoo akkanumatti haasa'aa jechuudha an akka isaallee nama har'a guyyaa garaa har'aa qofa yaadu miti inni azabullee maamma gartaa kilma narra ani azabullee narraa eeki nama nama keessi waliin haasa'ina waan goonu jara ittiin eegaa akkasii Jawaar kiyya allaal waan isin jedhu akkuma qaalii kiyya gootanii fiddanitti ana dakiyyaa miti ka murteessu abdittiin bilbilaa takka abditti bilbileet dachaasin dhukkubaa waan ta'eef dachaas jechuun ana jechuudha murtii ani murteessinii muru gaafa fayyeetti dhufe itti murtii itti mura jechuudha kanaaf abditti bilbilaa na eeggata. Ibrallee waami qabdaa kabira galteeme abdi bilbilisaa cufaadha kanaaf gaafa bareetti mana jira waan ta'eef gaafa dhufanitti murtii itti muranii isin jedhu kanaaf Muhammad laal Amma ati moo Qoya madaawwadha waan eegajaalillee murtii timura hin bachaa. dhaabadhu na dhiisa jiru amma akkasii miti waan isin jettan guunnee waan Nurraan tarkaanfatina. guunnee finne akkuma waan isin jettan guunnee dhufnetti isinillee waan isin hin jenne nurraa dhageessanii jara lamaan illee yeroo biratti bilbiltanii fi yaamtanii karaa nagaatiin rakkoo kana furre bifa jaarsummaatiin akkasitti walitti isin deebinaa
jenne nama wallabaa lamaa walitti hidhiinee hin deemu har'aa miti guyyaa har'aan ta'inuu nama wallabaa lamaan walitti hidhiisanii hin deeman aadaa Siree akka Oromootti illee akkatti. Akkasiin ijoollee. kana waan ta'eef Ijoollee miidhaa kun waan na godhe isinitti himu ni. waan fedhe oduu abbaan maa fedhe isin Duuba nama kanaaf araara gaafadhaan. namni Nama kanaa kan. waan rabbi isin godhin namni homaa isin godhin danda'u waan hundaa rabbi Nuyi isin bira kana jennu dhaabbadhaa isin. har'aa miti guyyaa har'aan ta'inuu jala bahuu hin danda'u bakka fedhe deemnee finna waan isin jennellee nurraa fudhaatii fayyaasummaatiin finna Dhaabadhaa amma kanaas isin naqu amma isinirraa dhaabannu kan nuti fidee nuti fidee barana isin erge. nu ergitanii fi akkuma qaalii keessan guunnetti qaalii keenya guuttanii karaa nagaatiin rakkoon kun furame Ana dakiyyaa miti. manni waliin jiraattan barbaada. Dakiyyaa miti. Hiyyaamna jara kaan illee waamtanii yaadamtanii tuma asitti bifa jaarsummaatiif wajjin furre nagaan akka jiraannu. Maal ta'uu amma maal ta'uu feetas? Maal ta'uu feetas? Amma Kan qabacheen qabe. Maal? amma kanaafuu dhiisatii waan amma Waan jennu nurraa dhagaa. Waan isin jedha dhagaa. Meeyyoon na dhiisa. Isa ijoollee na dhiisa. Akkuma nu isin baraan isin jettan guunnetti kennellee gaarii Isa ijoollee. Dhiisa ijoollee akkuma jarallee itti yaamnee waan hundaa fala wajjin gattee Isa munuun qabeen isin kabajaa qabu. Bar kabajaa ani isin kabajeeti meeqa isinitti amaneeti meeqa inni isin erge. akkuma ammantuu amantanii waan jettanitti Akkuma amantanii akkuma amantanii isin darabuu danda'u Bakkuma isin ergisan achuma jiraame. achuma jira achumaaf inni Achumaa qabnee isin guyyaa danda'in guyyaa labuu danda'u. Kanaaf dubbii keessan karaa jaarsummaatiin jara kaan illee yaamne Bifa heeratiin isin ilaalla. Dhaabbadhaa ittiin isin ilaalla isin hin jenne. Ammaan ilaali. Dhugaa isinitti mame kan hin dhaabadhu hin taane ni dhabamsiisa. Mataan facaasan yoo inni dubbii takka deebisu ta'e maal? Mataan facaasa. Ibidda keessa as keessa balbala jiru osoo argitanii waan inni godhamu. Mana kiyyaa akka diigamu na godhe waan ta'eef. Ibidda laal isin naaf iddanii mee amma naaf isa walitti dhiisa isin kaayaa amma kaayaa maal keefi maal jechuudha maal Maammeedha ara. Mahamad Mahamad kana dhiisi kana dhiisi Yarki. Fidat. Ada kasi. Wai sarena Kabarkan. mana kiyyatti moo Kabi. Mahamad mana kiyyatti moo Kasi. Hos. Fidat. Het. wai sanatti ammasee wai sarena Fidat kabi. Kabi. kana dhiisi Hos. Maammee akka ta'e nan beektu. Kabi. Mama Hojjet. Jawar Jawar Waljadi. Dubbiin jiru. Fidat. Jawar Yalla. Kabi. Haaseen. Hos. Hos. Gadiisaa. Kabi. mana kiyyatti moo Imaltuutti Jawar jedhanii. Kabi. Gochiri mana kee beeynaami. Mana kee. Mahamad Katai. sirraan baas Maamee akka ta'e na beektaa. sirraan baas Mahamad Hos. Kalas gadiisaa. Gadiisaa natti. Hos. Zainab. Gadiisaa. Hinga. Zainab Hinga. Kabi. Kabi. Kalas dhiisaa manatti waa gaafadha. Dhiisaatti. Datti dhiisa. Hinga. Hinga. Duuban qabe. Terus. Terus. Hinga bata bodoh. Kabi sudah bodoh. Jangan kemana? wayyo Gadhiisan. Gadhiisa. Wayyo. Kagas. Kabi jawar duuba. Beeyte. Kabi. Shallattasa. Jawar Kabi. Jooree na haasa'e. Kabi. Kabi. Na haasa'e. Tamam. Ana wajjin haasa'e. Isolasi nanti. Ana wajjin haasa'e.